shama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif yaa ta'uu jecha odeeffannoowwan jajjaboo lama ammaan kana nagahan isiniif qabaddeen dhiyaadheeraa hanga xumura qophii kanaatti na waliin turaa kanan isiniin jedhu an gammachiisa shoometi. Odeeffannoowwan jajjaboo kunneenis obbo Jawar Baqqalaa fi biyyoota biroo kan jiraatan dabalatee shakkamtoota 24 irratti himanni shororkeessummaa banamuu fi filannoon ni gaggeeffama jedhamuusaa irratti yaadni paartiilee mormitootaa maal kan jedhu duraa duubaan isiniif qabadheen dhiyaadheeraa hanga xumura qophii kanaatti na waliin tura. Guyyaa har'aa obbo Jawar Baqqalaa fi biyyoota biroo kan jiraatan dabalatee shakkamtoota 24 irratti himanni shororkeessummaa baname. Abbaan alangaa federaalaa guyyaa har'aa obbo Jawar Mahammad, obbo Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Boranaa akkasumas Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki irraa Dajanee Guutamaa, Dr. Biraana Masqal Abbabaa fi Tsaggaayee Araarsaa dabalatee walumaa galatti namoota 24 irratti akka hirmaannaa isaaniin himata irratti baneera. Seera yakkaa akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1996 ba'e keewwata 240 cabsuudhaan walitti bu'iinsa sabaa fi amantii bu'uura godhate kakaasuudhaan inni tokko isa kaan irratti akka ka'u gochuudhaan labsii yakka shororkeessummaa ittisuu fi to'achuuf ba'e lakkoofsa 1176 bara 2012 yakka teleekoomii waliin dhahu lakkoofsa 761 bara 2014 fi labsii bulchiinsa to'annoo meeshaa waraanaa lakkoofsa 1177 bara 2012 cabsuudhaan yakka raawwatan jechuun abbaan alangaa waliigalaa federaalaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti fulbaanajaa bara 2013 mana murtii federaalaa olaanaa dhaddacha ramaddii lidataatti lakkoofsa galmee 26 duwwaa 2015 himannaawwan 10 walirratti kan bane yoo ta'u himatamtoonnis akka lakkoofsa Itoophiyaatti fulbaana 11 bara 2013 mana murtiitti dhiyaatanii himannichi isaan qaqqaba jedhamee eegama. Jaalatamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 gara odeeffannoo gara biraatti yeroon isin dabarsu filannoon ni gaggeeffama kan jedhame irratti dabalataan yaadni paartiilee mormitootaa maal kan jedhu BBC'n kan nuuf qoode akka armaan gadiitti isiniif hin dubbisa. Paartiileen siyaasaa filannoo nagaa qabeessa dimokiraatawaa fi amanamaa ta'e gaggeessuun dura haaldureewwan guutamuu qaban jiru jechuun dubbataniiru. Mootummaan Itoophiyaa kana dura sodaa weerara koronaa vaayirasii irraa kan ka'e filannoon biyyaalessaa marsaa jaaffaa bara 2020 keessa gaggeeffamuun irra ture gara yeroo hin beekamnetti dabarsuun isaan yaadatama. Kanaan walqabatees yeroon turtii mootummaa biyya bulchaa jiru waggaa shan xumuramuu fi filannichi ammoo yeroo hin murtoofamneef dabarfamuun walqabatee qaawwa uumame furuuf jecha keewwanni heera mootummaa akka hiikamu murtaa'eeti ture. Kun ammoo paartiilee siyaasaa fi qaamolee hawaasaa biratti komii kaasuun siyaasa biyyattii keessatti goolama uumuu danda'eera. Amma garuu gabaasa kaleessa ministeerri fayyaa biyyattii mana maree bokkuu bo'ootaatiif dhiyeesseen of eeggannoo koronaa vaayirasiitiif gorfaman xiyyeeffannaan hojiirra oolchaa filannichi gaggeessamuu akka danda'amu beeksiseeti jira. Mootummaan duras waliigaltee paartiilee siyaasaa malee filannoo dabarse kan jedhan dura taa'an paartii koongireesii federaalistii Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa ammas fedhii mootummaa qofaan osoo hin taane ilaalchi biyyaalessummaa erga uumameen booda gaggeeffamuu qaba jedhanii. Fedhiin mootummaa yeroo yerootti jijjiiramuu ni danda'a. Amma immoo fedhiin isaanii filannoo adeemsisuu ta'uu ni danda'a. Garuu durumaayyuu kanaan walqabatee rakkoo guddaatu ture. Piroofeesar Mararaa Guddinaan rakkoo ture jedhan sana yeroo ibsanis dursa gaaffiiwwan filannoo kun akkamitti adeemsifama? Osoo waliigalteen biyyaalessaa hin dhufiin filannoon jedhamu kun yoo gaggeeffame bu'aa ni qaba moo hin qabu jedhanii deebii argachuu qaba jedhu. Rakkoon biyyattii koronaa qofa miti kan jedhan dureen kun biyya kana keessa rakkoolee siyaasaa bal'aatus jira jedhanii. Ammas waliigalteen biyyaa bal'aan argamuu baannaan filannoon dhugaa akka dhufutti irratti hojjechuu baannaan biyyi kana caalaa rakkoo cimaa keessa galuu dandeessi jechuun sodaa qaban himu. Mi koronaa jidduutti kan dhufe malee durumaanuu waa'een boordii filannoo gaaffii akka qaban kan yaadatan Dr. Mararaan hojiin boordii filannoo hanga yoonaatti nuuf quubsaa miti jedhaniiru. Walii galtee biyyaa jechuun maal jechuu akka ta'e wayita ibsanis dhiibbaan mootummaa dhaabbachuuti qabaa, dirreen dimokiraasii bal'achuun barbaachisaa, akkanumallee miseensonni paartiilee dorgomtootaa filannicha irratti dorgomuu danda'anii fi kan amma mana hidhaa jiran gadhiifamuuti qabu jechuun himani. Filannoo dhugaa fi fudhatamaa gaggeessuu waan irratti walii galamu qabaatu baay'een jiraatan illee kanarratti walii galteerra akka hin gahamne himu. Itti dabaluunis paartiin isaanii siyaasni biyya kanaa sirrachuuf dursa walii galtee walii qabaachuu akka qaban, biyyattiin nageenya dhabuunshee mootummaan waan yaada akkasii dhageettii dhabeefi jechuunis amanu. Filannoon tapha osoo hin taane kan mirgi saba miiliyoona hedduu ittiin eegamudha. Biyyaaf kan nagaa fiduu fi kan biyya ijaarudha. Haalli akkasii
immo dugomu kan dandau yo dirren demokrasi ballan samni biyetti kan barbaadu bilisan filachu dandayedu filannon dugata ubannan himfudannu jechun debine qabsotini galla filanno wan gagge famef qofa sabni nagan argatu wan heddu walqabate ademu tujira yero nugusas yero dargis filannon taature yero mallazenawitis filannon gagge famera kanas maltu addesatatise filannon taasifamu rakko angamma keessature kaniniknyote jijjirama infidu jechun professor marara guddina dubbataniru ogessonni fayya ni danda'ama yo jedan gimgama san taasisan fudachun akkabarbaachisu garan dubbatan dursan sochi demokratawa ummat tigray tpdm dr aragawi barhe halli filanno naga qabeessa demokratawa fi amanumma ta'e tigaggeessun danda'amu jira siyaasichi mijataada gaffile jedan dhiyeessun dirqamada jedu akka dr aragawi jedan anitti filanno gaggeessuudhaaf kan ilaalamu haala weerara koronaviirus irra jiru qofaa sontaane filanno nagaa demokraatawaa fi amanamaa ta'e gaggeessuuf haldureewwan guutamuu qaban jiru jedhu gama keenyaan tokkoffaa haalli nageenyaa gaaffii keessa jira lammaffaa immoo filanno demokraatawaa gaggeessuudhaaf dhaabbileen bakka isaanii qabataniiru isaanoo hundinuu qophaa'oodha kanneen jedhan gaaffii keessa jiru gaaffileen kunniin waan jiraniif hanga deebii gaha argatanitti filannoon turuu qaba jenna jedhu akkasumas kanneen aangoo mootummaa dheerachuu deeggaran keessaa kan ta'e sochii biyyaalessa amaaraa abin yaanni ministeerri fayyaa dhiyeessan sirrii ta'uu himu dubbii himaan abin obbo Taahir Muhammad paartiin isaa ministeerri fayyaa waan gama fayyaan jiru erga ibsee akka paartiitti waan raawwachuun irraa eegamu gara raawwachuutti akka deeman dubbate inni ijoon garuu filannoo wayita jedhamu nagaa qabeessa dimokiraasiyaawaa fi haqa qabeessa ta'uu qaba kan jedhu dubbii himaan kun kana mirkaneessuuf hunduu seera eegee deemuu qaba jechuun yaada saakenneera gama mootummaatiinis qophiin akkana bal'inaan jiraachuu qaba kanaan walqabatees sababa ilaalcha siyaasa isaaniif jecha kanneen mana hidhaa jiran hatattamaan qulqulleessanii bilisa gochuun barbaachisaadha jechuun filannoon kan gaggeeffamu biyya keenya gara fooyya'insaatti ciisisuuf qaamoleen dhimmi ilaallatu hundi irratti mari'achuu qabu jechuun gama keenyaan gara filannoo gaggeessuutti luucca'uun kan nu gammachiisudha sedhanii qophii duraan taasisaa ture irratti ammas yeroo hafe keessatti yoo qophoofne filannoo irratti hirmaachuu nuyi qophiidha jechuun yaada isaanii dubbii himaan abin obbo Taahir Muhammad yaada isaanii BBCtti maniiru kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 kanan sin dhageessisee ka'e dubbiiwwan jajjaboo lama himanni obbo Jawaar Muhammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa akkanumallee shakkamtoota 24 irratti banamuu fi filannoonni gaggeeffama jedhamuu isaan irratti yaanni paartiilee mormitootaa maal kan jedhu yaada Piroofeesar Mararaa Guddinaa fi Dr. Aragaawi akkanumallee obbo Taahir Muhammad maal akka jedhan isiniif dubbiseeniin ka'a hanga yoonaatti waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa jecha laayikii fi sheer gochuun deeggarsa keessaniin na waliin turaa jecha akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin odeeffannoowwan jajjaboo fi barbaachisoo xalayaa jaalalaa fi barreeffamoota nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif waan hin dubbisu sabiskiraayib gochuun maatii keenya akka taatan kabajaan isiin gaafachaa qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.